magalota gudina haradgi baat gudina rajran ke satak magala ko boti magalan kun finfinera kilometra di bafuri digdami jafi magala harari ramo kilometra sadetta misagali ratti kallatti ditati nargamti dandi magala dredoafi harari malchisu magala kana ke sakata mura magalan kun ana da darif magala lamma fada magalan kobbo erga undofte umuri dera kabattus amma guddachu kabdon guddanne magalan kun otojijira mamullatu nagarsisin bara dera turtus irodiwa sittigaru misomni wambu uragara gara kessati jara majiru magala kana kessati bajeta motumma fi hermanna jiratto ta magala kana tin misomni wambu ura hojjetamani rakko jiratto ta magala kana furajiru kessatu bo wallola da barsani fi dandi wan magala ke satto jetamani rakko jiratto ta magala kana furajiru robe horofan akandu cin kawrofni horofan senna ogubanu samma horofara dikanne debine o magala ogusadi senne ogusadi dikanne amma debe mas ogu aduda dukkeedaf harara o makinan dufte halalati rama ina makinarra arasanu daw rabbi galanne agaw nu rajijireme komblistoni tun boagu dufte khara galana te yufrotte ani mumma nikhiya galana lama itruf lama kun ififin qote baaso guhan arran tan mo dishi dana rabatene jireni bakka ganti dabatetti dabatte jirti yecha sanifu wan guddatak san qofamite sababi kharani fi komblisoni kun dalaga mai fi namni nanno tana kan harawaqa kan dadar khasoka khamal khajan kun asik galajira kuni sababi wannatuni gandareetatti kharan ballate guddate baye komblisodin godamte magala fakkatte wan jirtufi nanno tana ranamni magala tana hawwe magala tun khara sadiqabti asin khazire demu jira asin kha finfinneti asin khara dirro khare demami sababi khana hire qabdu tana ratti gulchesi magala ummata waji walte wan guddo wan dalaga jiru wanne asrafe gamo afrika ka bijibro te tamele wonni asrafe nijira jeyado ee duran bakke irradi emni kun undi dokke da ko be ni citti mal jetti jolle la katte demti bufatu magana wuji bine katte dufnu jiru amma wanu gamma ci sagu yagu yan dufne la alama jirre bufata kan yanatte yero kana madandi rafi magala kai sa galani taragame kana bukhuno manana marra ille wan nama jabsi su kana garsi su magala te nyatanatte akka jaiba tilala danti kun ballate duran ka kanatti wanti gibbi namate sarra cufamte wan jirtu karanis ipa makina wal biron kutu cyclein wal biron kutu gibbi namalle sirre sechi diye bise kana le as diye bise khara kana delagu heddu gamanne jirragara wan kan amma kisena gar takkalatti kharan kun dufun man addadda khararte kajaratan gode malif lamma fami soma guddise nama jitu khara kana ratte daga naqate ashwa naqate manalle be breda jarate kharan kuni edo horofaj bicha jironte jire nyalma namalle jire ilmina ma amantana khara khana makhina ne senti bajaj magala qobbo edo hintain bajaj asidemte jima fidala turte force asidemte ambas motor asideme gafa dura harren demo hinden de zokara gal azama khina badija demte magala tanafi badija ul qonnam se jira chokharan kuri beddu nuga machise jira bu agudanu khanne jira magalan qobbo iddonun de famashi miso magara gara tip kamijettuda magalan kun hanale akameta malkaballofi goro gututif enya kabachunshi kidugala miso madina gde kinda ta ukandande suda bulchinsi magalas gudina magala kanatif bajata gudda ramade hojile miso ma wambura baballi surati hojje chajra jiram nigaram burali miso matin jiru baye ulana dechu isanke isa hisettu fedi hawasa gudda khante dandi dechu dandin ciracha ballina magala hanyu kisiti gidandin badiya magala qunnam sisu gan dandin khis khis magala ballina khano jeta mitu satichu akasumas dandi ciracha cinati dandin kobilstoni barakhana ballina khano jeta mefi magala kono kumar gartan gara marfamdirti galani bishannan no khono ragabu kun magala kamine bon galana kilometer sadditi ol khano jeta mitu satichu rakole bulji sagari hamma tafurudaf proyektile mirbaisan balina magala khinya histi hojeta ma kenjiran to usati barotan darban arshi milena dibbaol hoji proyektiti kanu jinde to usati chu bara khanalle milena shanta misagali olin
hojii proyektii irratti qabannee hojii keessa galee kan hojjechaa jirtu jechuudha. Keessattuu diichii miliyoona 13 hojjetamee kan xumuramte jechuudha. Akkasumas dabalataan miliyoona 17 oliin koobilistooniin hojjetamee tajaajila kennaa kan jiru kan dabalataan hojjetaa jirullee ni jira jechuudha. Hojiin bu'uuraalee misoomaa kun jalqabbiidha malee tuufaa deema. Fedhiin hawaasaa ballachaa waan deemu jecha kana cinaa nutillee fedhii hawaasaa kana guutuudhaaf halkanii guyyaa galii daballee irratti hojjechuun dirqama waan ta'u jecha kun ni jalqabne jechuudha. Hawaasni kun baadiyyaa magaalaa galaa jirti. Naannoon ollaa baadiyyaa 12 ol magaalaa daballe. Hawaasni daballee kun daandii barbaada, bishaan barbaada, ibsaa barbaada. Hanga dandeenya galii mana qophee isaa duguunee mana dureelee garaagaraarraa kan duraan irra sabaan turuurraa sassaabaa kan jirruu fi sanbira dabree loodara manni qophee isaa bitee jira jechuudha. Qarshii miliyoona 5.5 hin binne. Inni kun ammoo sa'aatti kireeffannee galii nu dabalaa jira waan ta'echa galii mata duree keenya daballee bu'uuraalee misoomaa hawaasaaf hojjetaa kan jirru ta'uu isaati jechuudha. Magaalaa Qobboo keessatti bu'uuraalee misoomaa waliin ga'uuf hojiilee hojjetamaa jiran cinaattis wabii nyaataa mirkaneessuuf qonna magaalaa irrattis deeggarsa gochuun hojjetamaa jira. Hojiin kun barattoota dhaabbilee barnoota olaanaarraa eebbifamaniif caarraa guddaa uumeera. Yuunivarsiitii irraa yeroo eebbifamne booda hojii dhabdummaadhaan waggaa takka bara 2015 hojii dhabdummaadhaan taa turre. Yeroo kana walitti bara 2016 kanammoo gara fulbaanaa yeroo fulbaanii jalqabu walitti hin gurmeessanii waldaadhaan ijaaranii mana lafa qopheessanii mana kanallee ijaaranii meeshaalee barbaachisu hunda guutanii itti nu galchanii. Isaanis waldaa keenyaa nama 8 namni 6 yuunivarsiitii garaagaraarraa ogummaa garaagaraatiin namoota eebbifamanii. Fakkeenyaaf ani Haramaa yuunivarsiitiirraa bara 2014 veterinarii meedisiiniidha yookaan ogummaa fayyaa beeyladaatiin eebbifame. Akkasumas kan Jimmarraa veterinarii meedisiiniin kan eebbifamee jira. Kan animaal saayinsii warra eebbifamanii jira. Cuucii ji'a 2 guddisneetti guyyaa takka finneetti waan dee waldi chikin tanjaan san isii guyyaa takka san finneetti guddisnee ji'a 2 hawaasa baadiyyaa fi magaalaatiif dhiyeessine. Kanarratti hojjenna amma cuucii 2000 qabna. Kanaan durallee marsaa 2 baasnee irra. Hawaasni keenyammoo baay'ee hojii kanan beeku. Keessaa hoo godina Harargee ba'aa kanatti. Hojiin horsiisa lukkuudha baay'ee beekamaa miti baratamaa miti wanti kun ammoo baay'ee bu'a-qabeessa. Saayinsiin yeroo dubbatu namni takka guyyaatti pirootiinii giraama 57 argachuu qaba jira fayyaalessa ta'ee jiraachuudhaaf. Kanammoo kan argatu killee irraayi, aannan irraayi, foon irraayi. Waan kanammoo hawaasni keenya fayyadamaa akka ta'uuf fakkeenya taane argamuudha kaayyoon keenya. Hawaasa keenya malee fayyadamaa taasisuudha hanqina nyaataarraa akka baraaramanii. Namni fayyaalessa ta'ee nyaata madaalawaa argatee jiraatudha gara biraatiin. Akkasuma immoo gara biraatiin hojii uummachuudha kaayyoon keenya. Hojii kana immoo uummanne. Hojiin kun ammoo hojii bu'a-qabeessa. Nuti duraan hojii dhabdummaadhaan hirkattummaadhaan jiraachaa turre. Namni baratee hogguu eebbifamee taa'u sammuun isaa hattuu hedduu dhiphina keessa galaa. Hojii dhabdummaadhaan taa'aa turuu keenya irratti waldiyaan akka ijaaramnu irratti nuuf kaasanii turani. Waldiyaan ijaaramnee hirkattummaan bisuudhaaf hojii kana tolle jechuudha. Nama 10 nuti waldeenni keenya miseensa kurnan keessaa namni shawarree yuunivarsiitii irraa eebbifamnee dhufne kan galchinee lukkuu 2000 gostii isiidhaa buufaansi biroonsi taniif killeetii horsiisan isheetii lukkuu killee irratti kan nuti gurmoofne jechuudha. Saniifuu magaalaan teenya nuuf hiika dargaggeessi magaalaa keenyaa nuuf hiika magaalaa kanaati jechuudha. Saniifuu hirkattummaan bisuudhaaf. Irratti tattaaffii godhu qabnaa waldiyaan ijaaramtanii waan akkanaa irratti namu ogummaa qabdanii rooga jirtu irra socho'uu qabdanii jaanii irra nu kakaasanii waan kana galle jechuudha. Isheedii ijaaranii diriinkara fiidarra waa'ee tuunu qopheessaa turanii jechuudha. Hojiileen inishiyeetiivii kun bu'aa gurguddaa qabdi. Keessattuu qaaleensa jireenyaa hir'isuudhaaf lammaffaan malee wabii midhaan nyaataa mirkaneessuudhaaf carraa hojii himuudhaaf wantoota sadii kanaaf. Bu'aa guddaa kan qabdu ta'uu isaati. Magaalaa teenyatti bal'inaan kan hojjenne kilaastara 8 ol zoonii horsiisa lukkuu yennee moggaafnee bifasaniin horsiisa lukkuu caacuutii fi horsiisa lukkuu killee 46 ol achi keessatti oomishamee kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Bu'aan qabatamaan illee mul'achaa jira. Killeen achitti oomishamaa jira. Bu'aan bal'inaan qabatamatti hawaasa keenya keessatti killeen duraan qarshii 15 turte qarshii 8 qarshii 10 itti kan gabbu'ee jiru ta'uu isaati jechuudha. Keessattuu inishiyeetiivii qorratti nama 200 waliif dhaabbiidhaan carraa hojii kan uumne ta'uu isaati jechuudha. Kanniisa irratti loon horsiisuu irratti furdisuu irratti akkasumas horsiisa lukkuu irratti
نما لي بلا ماوليف نموت يونيفرسيتي رايي بفهمني قرا وجي دبنيتان ونخون فايده كابو تيغرسيني دي غرس غرغرا غوني في وجي غيس غلتيني قرا وجي اومني في نديرو توساتيج وجين كو تيني سقباچو قبا نمني رجار مخين بو ارار غچو قبا يوهم بو اران قباني نموني برو ليرت يارمو دا فركو دا اونتيچا خنا مريني فكينيا بما كلين او مشماجركون يوني في ادو غرغورتان قباني فيلتو دندخجون ديهنيت مشهدي مغالا خيسانني ويجير نمنو خنا تشدي هيسا تشرا مغالا غوتونا كجيتوچو بانر الليغوني مغالت ايسا كغلي رارغتو وجين غدان خنو جيتماجيرو توساتي خنمو جلقبي ديچو اكا مغالا خنيت سوتشين بلان هانغاواسو بلاتي ما انا منت اباو وراوندينو يوديقاتي كني سانغن قباچو قبا خجون خلتي دان ورتو قبنو في عسى قبنو دت خلتي خني بفسني لو جيتما خنجيرو توساتي galato godina hararge baha gara gara ke setti ojin konna magala kun hala ambarama do fera ojin kun namota wal dangurmanif idono ji ko paifi ke setto jetani ofifi stae hawasa babu sajru initiative magalota purposely yau ka yomata selin de qaba galmota magalas qamna galmota kana ke setto ko carrawo jitti okin entrepreneur umu isa kana qaba no jitti gal lamma fa tajajila mana qoppe safo yesin ajin سدفا تجاجل كينيا ني أم يسنا جن دي غفرنس كجن يسنا چود أفرفان وبينا تمغالو تمركنسو كنرا كاني انيشيتيفي مغالو تغافا فودنو نوتيكات انيشيتيفي هارشن فرنو جيتي گالي انيشيتيفي بولي يجاك امنا ولي گالي انيشيتيفين مغالو تا كودا توكون كون مغالا كيسد افكتيفلي يوراوتامي بو ابو سودندا جنني كارورا كوبيسنا چود انغمات فورديسا هوري كوفرت كلاستريشن تام مغالو تكيني كستين وجين اللي كروسين اولموست انغمات كلاستر افورتميشن يراتو مريجر فوردي سوري داچو مغالو تكيني باي كيسه تكف كجت فرچون نداما بولچي سما غالا ددر يو فرتن انيشيتيفي كان دافي فرتي وجي تيغالي مور اچرا كا ودان مغالو تكيني كيسه تكف بلتو غداميرا اكاسومات مغالا منكو بيسا برودا كيسه منكو بيسا كرميلي كيسه منكو بيسا قوبو كيسه چلن قرت بابليرت اكاسما فونيامبيرا بدنو غراوا مالكارافو يوفرت ماغالوتا باي كاسو يندند اماچول كنافو جيمبلدان اوجيتا ماجرا هانغاماتي فورديسوري نانوكو مسديفي ايبلاما اولي غلچني فورديسا كانجرودا اوري انني ساكوما فورديسوريتي يسكنس كلاستريشن تمقمنني اولموست كلاستر افورتميلام گينيا جيررا نا نوري كما لما في دي بتور بافي سغلتما اتيغرچيني رچو فمتن تما ماتيزاكي افي فونا ما فو حجي اومودن دا كانجدو جوجي يونيفرسيتي دغغي سكناوجين مالي سدك عدد دغغي سيني چازان من موتما سينني وجچو قفوسو هينتين چازان حجي مالقني هاكاي ساني زاكجو في بكم سسمو ساني كي ساكجو ايغوالي غازي بودا نوتي تي فنا غودا كنني اكموتومات قبي جي هاغو كفا لونغ بسوجتي زمفا هوسي سازو كوجتي صدفا مسوما دماتي اني كان زون انني وجي كودا سدين كان قبنيتي كان اتي غازي في انشيتيفي قمدي بونيتي في وجي قلنا لتي دغكي سخنا باسبيد كان غوسيسني وان اجوزي دغكي صاف كان فباتشي توكفا دفقو بيسودا زمفا هيمانا ومتاتي في باجت موتوماتين شيدي كاستتي كوبيسودا صدفا غبت حاله متجاوانا نوسن وان باباتشو بشاني ساتو ايفا ساتو وان باباتشو نانوسن تيغچولا كان ايغغوني بوت بكزقي اكتنيت زقي فتن ياكغفتن بكزقين انجزيتيمو ماتي اساني مازيتشي ساني ماتي اساني وليت في دي اكغچيت بك ماتي اساني حق قزيجيتي وان سنغچو هندندنيتيمو هيمانا اوماتاتيت روم بيتني اكاتا تيغچني جوجي دغكي سخا تجاجره تو اوتوماتين منسن غوتو في دنديان كان هوجني كان كيستي بوا غدانو تي هوجني جدي انتياد جوجي يونيفرسيتي ذا دكتور مان بيتناين اي بفهمتي نما باجي هوجي اومني فيتش كانانيس اومني كينياس فاجيداماتي توكوفا قالين سجينيا نانو كانجو مدازيسا ايغچاچ زمفا غوبتيمو اكتما دوان جوجين وان اداداتي فماتي چينقيتوسان بان هذا سبب تقاتج
سدفا غوبتيمو جوجي يونيفرسيتي بات من موتوما نوقطا جااني تنو چينقيتوسن مدغني نو اوما الاچي جد اوما ميج كناف جيما غوداد وجيواني غورغودو نانو كنرت كيسمتو فوردي ساوريتي وا والقبط هوريان نيتي وا والقبط هورسيسا لوكوتين وا والقبط ايفن هورسيسا بويتين اس والقبته اكاسمو موندستري غودو دانيس والقبته وجين كومبالينان مغالو تكيني كيسات مغالو تتيكا دا حاجه غورغوداتيت اكاتا بوتنشال قبني في همنا قبن بدو قليسا غودتاني وجين كوني هوجتا ماجرا سرندي غرسا فوردوفي افتا ادريس سودان وجين كو سدركا ايرجرو الى لا ديمون مدالا ديمون قبطا ما دم كان جيرو تا اوسات كيسمتو بو قبي سما كارورا كينياتي وا ول قبط سبيشالي كارورا تيكي جن بركه نقبن كان اكميتو جيرو اولا جرا يموتا قبن كان مال الرجرا فايده اكمي مو كنا جرا وانت جدو كون توكفا كارورا قبن دوكا كرا كان الله لماتي د كان جيرو وجين كون يرو دارا وتو مت سرجراتا اكا كودان hangan iddodan akkamitto jetama jira kan jedu kana karato kon kallattin akkamotu matitti wali gala kenname jira isa kana giddu gale isa godanne to je kana lala kan jiru karaga mabratin sadarkatana presidentitti kende san klastra magala abbu maran qabatani presidentin nanno kenyande abbu maran je kana qabatani akkatan ittino jin kuni gadibo ame ilalla ma jiru kan jiru ta usati kesumatto supervision idan gadibo ame hillallama qabata ma dan dawi hojitinis akatan itti hojin kun hojeta majir jijjira men fi dajir hawasa ke sat takamit ta communicate ta ejir ummani asirat amanta kamya ka qab gahesa akamit akka bahajirulle karagutu ta in sirritti lalamati da kan jiru magalon noromia wanto ta barbaji sam dagutatani jirenya fakana mati tolani fi misomni wambu urake satti baballate idoma dagalitaani dinagde biya kawtu bangochuf motumanti yefanno genne hojjachajira magala koboke sattis hojile misoma hojjata majiran gudina ekere magala kanatif buurata'u kandadda'uda